Intarbii Dr. Gammachuun godhe san irratti namoonni baay'een Dr. Gammachuun namni wanni qeequu fi waan inni arsii faarseef qeeqa nama jedhutu baay'ata. Subhaanallah. Arsiin tuni bara akkasiin godhe uummata Islaamaa Dr. Gammachuun beektanii ijatee gurraatti tana si keessaa fuudhee lafa kaayee ansi bira jiraan argaa jirtaa siin jedhe. Jecha inni arsiin handhuura Oromiyaati arsiin onnee Oromooti jedhe san qofatu daa'ima siti ta'e. Jechi inni rasuula kiyyaan jedhe sun rasuula keetiin jedhe sun rasuula keennan jedhe sun sitti hin dhagahamne jechuudha. Sin quuqne rasuula jechuun ija keenyaa bara. Kan inni namicha jedhuuni miti rabbuu jaalatee nama hundaa keessaa filatee maqaa nabiyyi itti baase bar nabi Muhammad jedheen. Nabiyyi bareedaa gaaddisa aalamaa sallallahu alayhi wa sallam tasliima irra haa jiraatu nageenyi karahmaan. Jaalatamaa rabbiin hundarra jaalatee maqaa isaa maqaa ofitti aanfate borus najaabaati qalbiin rasuula keenya jaalatte. Ergamaa aalamaa kanaaf isin jaalannaa borus gaaddisa keessan dhaabii hinnaa hamtuu isinii dhufte fuundura dhaabbannaa isiniif haa taatu fidaan lubbuu teenya. Aduu bakkaa baatee dachii mara iftu qilleensa qabbanaa ka dubbiin isaanii dammarra mi'ooftu anumarratti haa buutu hamtuun rasuula keenya dhuftu. Kabajamaa jedhee rabbitu sin faarsi addunyaa maratti maqaa keessan ol kaase alhamdulillahi galata galchaa ka isin nu badhaase. Kabajamaa jedhee rabbitu sin faarsi addunyaa maratti maqaa keessan ol kaase alhamdulillahi kan isin nu badhaase rabbittiin galata galchaa irra deddeebise. Ganda kiyyanaaf faarsaa fira kiyyanaaf jajaa amantiit yara kashiishaa ummata arabaati jedhee arabatti nu galchaa ergamaa allaha arrabsaa namni akkanaa biratti fudhataman qabu haadhaaf abbaa kiyyaa sootaati addunyaa tanarraa namni haadhaaf abbaa kiyya jaaladhu qixaadhaaf abbaa kiyya jaaladhu sin qabu garuu immoo bakka rasuulaa kanarratti oobsa hin qabu. Arsiini jaaladhaa dhalattuu arsiiti ani. Okay? Oromummaan sanyii hidda dhiiga keenya Oromoota maraan achirra wal geenya. Arsirraa dhaladhee kabajamaa sabaa arsooma kiyyaan boonaa rakkinna maal qaba. Duraa ittiin boontaa booni boontuu tiyya duraa ittiin boontaa booni boonaa kiyya kanaaf si jaaladha hidda dhiiga kiyya ujuboo ganamaa akaakoo habaa hortee habaabilee qabattoo daayyoon ofiixaa isaanii dhiiga dhiigodhaqa siikkoo mandumartuu humaan qabnu taqa. Oromoon goota mara caalee gootummaa Oromoo eenyutu madaale xiyyaara harcaasee gaafa lulubaale nuti ani Oromummaa kiyyaanis nama boonu tokko nama jaaladhu tokko. Garuu bakka rasuulli kiyya tuqamutti hin fedhan. Ofirraa marsee eenyummaa akkasii qilee halliyyaa buusee amantii tiyya fuuldura godhadhee mastaawwatii godhee keessatti of laala. Okay? Kanaafuu Dr. Gammachuun ana biratti kabajaan qabu jechuudha. Arrabni isaas